sagantaa afaan oromoorraa dabareen kan odeeffannoo ispoortiiti. Odeeffannoo ispoortii keenyaa immoo ispoonsara kennuuf ta'e baankii awaashidha. Baankii awaash guddaa galateeffanna. Gulaanlii waancaa afriikaan gareen biyyaalessaa Itoophiyaa Madagaaskar 4-0 injifate. Istaadiyeemii idil addunyaa baada irratti gita isaanii garee biyyaalessaa Madagaaskar kan keessummeessan waaliyaawwan galchii 4-0 injifataniiru. Galchii afran gareen biyyaalessa Itoophiyaa ittiin injifatan Amaanu'eel Gabra Mikaa'el, Geetaanee Kabbada, Awwaakir Naasirii fi Shimallis Baqqaleetu lakkoofse. Olaantummaa taphaa fudhachuun taphachaa kan turan waaliyaawwan galchii 3 taphaa boqonnaa duraatiin tokko immoo boqonnaan booda kan galchan. Itoophiyaan taphicha irraa qabxii 3 argachuu isheetiin ramaddii ishee qabxii 9 dursuu eegalteetti. Walitti dhufeenya hawaasaa cimsuun galii biyya keessaa guddisuu keessatti ga'een ispoortii olaanaa ta'uun bulchiinsi godina Baalee beekse. Shaampiyoonaa ispoortii gonnichaa guyyoota 10 gaggeeffamaa ture kaleessaa xumurameera. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Baaleetti Mukhtar Abdullaatu qindeesse. Godina Baaleetti waldorgommiin shaampiyoonaa ispoortii waliigalaa marsaa 23 gosoota ispoortii 4 aanaa dalloomannaatti guyyoota 10 gaggeeffamaa ture xumurameera. Shaampiyoonaan ispoortii godinichaa gosoota ispoortii fiigicha, kubbaa miilaa, kubbaa saaphanaa fi teenisaan gaggeeffamaa turuunis himameera. Jiraattonni aanaa dalloomannaa gama isaaniitiin waldorgommiin ispoortii akkanaa gaggeeffamuun walitti dhufeenya hawaasaa cimsuun, aadaa, duudhaa fi muuxannoo waliif dabarsuun akkasumas kaka'umsa aadaa hojii cimsuun galiin magaalaa akka guddatuuf shoora guddaa qabaachuu himaniiru. Hawaasni keenya maal magaalaa kana keessatti akka barbaachisuu fi gara fuulduraa bal'inaan magaalaan tun humna keessummeessuu, shaampiyoonaa fi wantoota akkanaa keessummeessuu akka dandeettu kan itti agartee fi hawaasis abbootiin qabeenyas daran hojjetu akka qaban kan laalaniidha shaampiyoonaa kanaan. Tokko ta'anii magaalaa kennallee biyya kennallee guddisuu irratti diinagdeen magaalaa tokkoo yeroo akkanatti uummanni walitti dhufe kana diinagdeen magaalaa tokkoo aanaa tokkollee guddachuu danda'a waan ta'eef haala kanaan haala gaariidhaan walitti dhufeenyi gaariin uumamee bifa kanaan shaampiyoon uummanni tokkollee osoo manatti nafin aadaa adda addaa waan adda addaa magaalaa aanaa irraa fidaniin kaanit wal barsiisuudhaan bifa akkasiitiin tokkummaa uumanii bifa gaarii ta'een haala boonsaa ta'een gammachiisnee gaggeessine waan jedhu abdii dabarfachuu barbaada. Ispoortiin jaalala, nageenya akkasumas bakka tokkummaan itti calaqqisu waan ta'eef shaampiyoonaan godina Baalee aanaa dalloomannaatti gaggeeffames bifa tasgabbii qabuu fi naamusa ispoortiin barbaaduun kan gaggeeffame ta'uu kan dubbatan itti aanaa bulchaa aanaa dalloomannaa obbo Umar Muhammad. Jaalala kubbaa miilaa akka aadaa kennaa godina Baalee keessatti yeroo jalqabaatiif gammoojjii Baalee keessatti qopheessuudhaan tapha disiipiliinii naamusa gaarii iddoo hundarraa walitti baba'uudhaan baga guyyaa irraa guyyaa gammachuu geeba kubbaa miilaa ofumaa qopheessine ofumaa fudhanne kanaan isiniin ga'e baga gammaddan baga gammadde isiniin jedha. Itti aanaan bulchaa bulchiinsa godina Baalee obbo Didhaa Guddataa sirna cufinsa shaampiyoonichaa irratti argamuun yaada kennaniin tokkummaa obbolummaa cimsuun waliigaltee biyyaalessaa fiduu keessatti ispoortiin gumaacha guddaa qabaachuu himuun qaamolee milkaa'ina shaampiyoonichaaf gumaacha taasisan galateeffataniiru. Ispoortii irratti dhaloota qaruu nu barbaachisa. Dhaloota har'a jiru ilmaan amma lafaa dhufan cimnee yoo irratti hojjenne dhaloota dorgomaa ispoortiin galma inni kaawwameef akka milkaa'u akka godina keenyatti ga'ee olaanaa taphachuu dandeenya waan ta'eef carraa kanaan murteessitoota shaampiyoonaa kanaa fi koomishinii ispoortii godina keenyaa milkaa'insa hojii kanaatiif dadhabbii tokko malee ifaajjanii milkiidhaan waan xumurtaniif maqaa bulchiinsa godina Baaleetiin galataa fi ulfina guddaa isiniif qabnu mirkaneessuu barbaada. Baay'ee ulfaadha. Waldorgommii gaggeeffamaa tureenis kubbaa miilaa dhiiraa diviizyoona 1ffaan aanaan dalloomannaa aanaa sinaanaa 2-0 mo'achuun waancaa fudhateera. Kubbaa saaphanaan aanaan madda walaabuu magaalaa gobbaa mo'achuun abbaa waancaa ta'eera. Atileetiksiin aanaan sinaanaa teenisaa minjaalaan magaalaan gobbaa waancaa fudhataniiru. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Baaleeti. Gulaallii waancaa addunyaa bara 2022 biyyoonni Awurooppaa hedduun har'a galgala taphni taasisan eegama. Saa wal fakkaata.